Abida bal'aa sii qabna, abshir. Galatoomaa isin ijaa khaliifaa keenya, waan guddaa dalaydanii, ulfaadhaa isinis. Thank you so much. Yaa shataa kiyya, abshiir, galatoomi habiibi, ittuma fuuna. Maamud Aljaziiraatii miti, nama biraatu itti fuuna. Akkasii carraa waliif kennaa, galatoomaa, ulfaadhaa. Warreen biraatillee fakkeenya asumarraa fudhadhaa jechuu kiyya. Warri sodaan isin keessa jiru sodaa if duraa ciraa jechuu kiyya. Kana booda karaan banamee jira. Jaalala qofaan waliin nuu dammaramaan dhaamsa Oromummaa kan waliigalaati. Ulfaadhaa hundi keessanuu. Thank you, hedduun isin jaalladha. Galatoomi, galatoomi, abshiir. Dursituu. Oye, salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummi tooqaalii, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan, naanaa dhufu isiniin jeetiin jira. Baga nagaan na eedan, obbolaa. Laalika Hamzaa. Mashallah, tabarakallah. Baga gammaddanii, baga gammannee. Obboleettii teenya jaalatamtuu, kabajamtuu Ashiitaa, obboleessa keenya sabboonaa ilmaaf raqqallo. Baga nuti cabsitee siin jagaanaa dhufu, baga nagaan dhuftee, qe'een qe'eeteetii. Welcome siin jenna, obboleettii teenya. Lama taha ciisaa, 12 taha kaaji, obboleessi kiyya hedduu na gammachiise. Hayyuun namaa dubbii dubbatee nama duraa fixaa jette Oromooni. Hagartee ammallee qalbiin isaa ala gaggajeelaa jirtu hunda akkuma Hamzaatti isinii laaffisee karaa gabaabaadhaan isin haa jaaruu, bultii zalaalam Rabbiin isinii haa godhuu, bultii gartee miidiyuma irratti haa jaaramtuu malee mana sibiilaatiin jaaramte Rabbi isinii haa godhu. Ija hamtuu Rabbiin isinirra haa qabu, obboleeyyan kiyya, isin lachuutu warra wajjiin waaru Rabbiin isin haa godhu. Akkasi ashiitaan heerumtee daanyaan dubraatii karaan isinirraa baname, shamarran keenya warri isin karaa isinii cuftees baga gammaddanii, mabruuk isiniin jenne. Yoo bishaanii maddaarra tatteenye, yoo jaalala onneerra wal teenye, silaan dhufuu ijoollee xanaatteenyaa jenna bar nuti egaa gisee aruusaa beekta. Akkasi, galatoomi, dursituu teenya, galatoomi, ulfaadhu. Akkanumatti. Ulfaadhaa, wallaahi hedduu nu gammachiiftanii, hedduun isiniin boona, wallaahi hunda keessanuu naa galatoomaa. Khaliifaa keenya yeroo tantee kannitee, Muhammad Aljaziiraa, hundi keessanuu yeroo keessan qaalii kannitanii asirra teessanii mabruuk jechuun keessan kun waan guddaadha. Ulfaadhaa, galatoomaa, nu jiraadha, dagaaga. Abshiir, abshiir, galatoomi. Namni itti aanu Ummi Tooqaalii, itti fufime Yaasiin. Assalamualaikum. Khaliifaa. Waalaikum salaam. Akkuma hin dhagahu. Ni dhaga'ama, itti fufi. Maashaallah, maashaallah, tabarakallah. Qaalii obboleessa koo, baga gammaddee. Baga Rabbiin guyyaa kan si gahee. Akka irra gammanne kanatti barullee waan Rabbiin nu taasisu. Jaartii addunyaa fi akiraa warra illee waliin bashannanu Rabbi sinaa godhu. Yaada muraada keessa waliin guutu. Yeroo gabaabatti Rabbi wal bira isinaa fiduu keenya maashaallah, wallahi baay'ee gammannee eega ganamarraa dhaggeeffadhee dhugaa akka gammachuun na dhaga'amtee, ilaalam Rabbiin nuuf haa godhu. Akkasi teenya, baga Rabbiin guyyaa keetiin si gahee, maddee habibti tiyyaa, follow naa deebisii, Dubaay jira, wal agarra, wal dubbisna, okay. Abshir, taate taate, galatoomii obboleettii teenya qaalii. Khalifa. Yoo. TikTokii kaaniin tokko kaaniin na beektaa, barkanaan nan beektu. Ati siin kan naa'us, abshir, siin kan naa'us. Networkii. Assalamu alaikum. Biraatiin na beekta, kan duraanitti na beekta malee kan nan beektu baddanii. Maamad Algaziiraatis obboleessa keenya qaalii, obboleessa irra dhaabbachuu keessaniif hundi keessa warri as bira, warri isaaniif gammaddan hundi keessanuu, wallahi Rabbi jazaa keessa kafaluu, Rabbi yaadaa muraada haa guutu. Akkuma keerii obboleessa keessa teessaniif yaaddan kanatti Rabbiin guddaa isiniif haa yaadu, obboleeyyan kiyyaa. Abshir, abshir, amin. Yaasiin kiyya, itti fufi. Asli, asli dura na fakkaata. Asli yeroo. Yaa, soora illee ni jirti. Sooreen ni turti, dhiis, sooreen ni turti. Alright. Wallaahi baga Rabbiin nuuf jaare obboleessa keenya qaalii Hamzaa Haajii. Hedduu takka gammannee fi wallaahi gammachuun isaa gammachuu teenya. Duraanis osoo walitti hin dhufin dura walumaa feena. Mabruuk jennaan, baga Rabbi jaare. Bultii gaarii Rabbi haa godhuufi. Inshallah warra khayriidhaan waliin dhufee wal hammatu Rabbi haa godhu. Lama tahanii ciisanii sadii Rabbi haa kaasuu jennaan. Wallaahi hedduu takka gammannee fi wallaahi hedduu takka gammannee fi alhamdulillahi rabbil alamin, baga Hamzaa Haji asitti harka nu galfate jenna. Saniifuu baga Rabbi si gammachiise, Hamzaa kiyya qaalii. Mabruuk sin jenna. Wallaahi gammachuu tantee waan jennu wallaallee jirra, waan jennuu nu afaanii badee jirra dhugaa himuudhaaf. Saniifuu baga nuuf gammaddan. Rabbiin bultii gaarii Rabbi isiniif haa godhu. Inshallah warri arrii wajji filatu isin haa godhu. Okay. Galatoomi ol naquu keessaniifuu naa galatooma, obboleeyyan kiyya qaalii, naa jiraadha. Galatoomi, galatoomi. Yaasinii fi sooreen carraa walii kannaatti fufa. Ladies first, Khalifa. Lady first, yeah, thank you, bro. Ani Maammadoo keenyaaf hedduu kabajan qaba. Isaatitti dursite ani si faana deema. Ladies first, sorry. Yaa silaa Khalifa, maal jenna yaa, gammachuu malee. Duraan wanni ati duwwaan jirtu ni beeytaami, billa aleek. Sin abdadhee cal jee malee. Shakkii qabdu jettami? Billa aleek. Silaa Hamzaa sirrii wal quba qabna. Yaa. Hamzaa kiyya, bulloo kiyya, baga itti cabsite abo. Billa aleek. Yaa baga gammaddee Hamzaa, gammachuun tee gammachuu teenya. Dummaashii teenya gaa silaa Khalifa, akkuma beeynu hanga wareegama lubbuu barbaachisaa taanan kafaluuf qophii. Anytime. Goota koo, nu si duubaan jira, don't worry, humaan sodaatin, itti cabsi. Barbaachisaa taanan Dubaayin deemee itti right now amma everything ready goona. Si duuba jira, goota koo. Galatoomi. Akkanuma inni yaa Khalifa. Khalifa. Thank you, bro. Yaa, okay, sooree teenyatti fufi. Namni sooree sooree jechaa ooltu sooree irra. Mee dubbaddooni networkiin xiqqoo rakkisaa. Okay, obsaa keetti fufi. Dhiifama. Duraan jiran fakkaate. Okay. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, networkiin sirrii na fakkaata? Yaa, ni jira amma. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Baga gammaddee sin jechuun barbaada. Hamzaa fi Ashitti baga gammaddee, baga as geeyse. Dhugaa waa hedduu keessa dabarte. Namni hedduun prankii sahee, akkasuma namoonni hedduulleen hin beeku xiqqisi waliin qabanii fuudhuu hin qabdu, yoo ati keessii fuutu taate kamisiin mataan baafadha warra jeetu jira. Har'a ammoo mataanii ijaan yookiin gurraan baafadhu jennaan warra akkasiitiin dubbii guddisaniif bu'aan qabdu. Harargeen maal jette? Dubbiin guddatteef harratti hin fe'atan jedhanii. Waan tokko waadaa isinii seenuu barbaada asirratti Ashittii fi Hamzaaf. Silaa gaa erga gartee guyyaa gammachuu keessanii nikaa godhattanii guyyaa gammachuu keessanii geessan wal bira dhufuun dirqama. Maaliif? Jaarsaa jaartiidha, halaali, Rabbiitu hayyama waan ta'eef wal bira dhufuu qabdanii. Kanaafuu yoo Ashittiin gartee du'aa jirte natti fakkaata, yoo ka biyya dhuftu ta'e ani tikeeta sponsor guutuun taa'ee jechuu akkasi bira dhuftu osoo waan takka hin kafallee sponsor guutuu process Ijiptii kanallee anumaa hojjeta warri hedduu.